Hi guys. Marcol Vita. Muchanko, wana biteka le galgalani ni wazini tagarjiva chodo pe. Tagarjiva do jago. Hey guys, muchanko wana biteka pe. Idini tina garjiva da to ko bicha tarjiva do jago. Ijago wana bichi. Sin tagarjiva. Ijago. Oh. Ito kumatagasifato ilala jankuana gite abba manasa akkasisine faagut argitanii midhaloota akkamii oomishaa akka jiru gaafa namoota saggatan namoota gagamaa jazbaa draamaa dalayna yookaan attenshina namaa fudhanna yookaan ammoo akkuma isaan jedhan amma jaakoo jedhami tarii inni jaarsuma isaa ta'uu danda'a beeki warri jarri yeroo bira wal shoggortita wala shoggora rakkoon qabu nuti kanarraa dhimma hin qabnu wanti nuti irraa dhimma qabnu dhaloota balleessuu dhaloota doofomsuu dhaloota safuu fixachiisuu miidiyaa irratti fidanii waan akkanaa hojjechuun karaa mootummaalleen dhoorgaa jira nuti mootummaan dhoorguudhaan duratti waan akkanarraa mormaa turre akka mataa kiyyaatitti durirraa eegalee erga social media kanarra dhufee waan akkanaa balaaleffataa ture irraa dubbataa ture garuu namoonni akkasii namoonni shoggoraman dhiira shoggoru gaafa si jala dhufanii ati waan akkanaa irraa dubbatte mirga isaaniiti akka fedhanaa ta'anii siin jedhan dhugaadha mirga isaaniiti akka fedhanaa ta'an waan fedhan walaa godhan lafarratti walaa godhan dhoyfatanii kararraa godhanii ijoollee daa'ima lafaa dhuftuu jalaa godhanii akka fedhan wal godhuun mirga isaaniiti mirga isaanii hin dhiibne nuti garuu wanni nuti jechaa jirru dhaloota nu harkaa doofessaa jiran dhaloota gara malee oofaa jiran waan sangoonni jazbaadhan tunniin dalayde laaltee ijoolleen daa'imni reaction ijoollee sanii irratti fudhattee akka jari godhatte jecha haa ta'u daa'imni tunniin dhiiraaf shamarallee haa taatu umriin isii waggaa 7-8 sadarkaa kanatti ijoolleen daa'imman tun mana barnootaa dhayxee ABCD barachuu lakkoofsa tokko haga 100tti barachuudha malee sadarkaa kana social media irratti baatee waan akkanaa yeroo haasoytu miti waqtii jaraatii miti sammuu jaraa qaroomsuudha malee wanni barbaachisu sammuu jaraa doomsuu miti ana kana ajaa'ibu sagateen gabbayee akka fedhe haa dalagu waan fedhe haa tayu maatiin ijoollee diddiqqoo daa'imman tanaa moobaayilatti kennee hayyamee fi bira dhaabatee viidiyoo akkanaa waraabsisee gadhiisu akka isaatitti ijoollee qaroomsaa jiratti fakkaate malee ijoollee doomsaa akka jiru gaafa ijoolleen tu waggaa 11 goote geette ta durbaallee ulfa baattee manatti hin galti ka mucaa ka dhiiraallee jaalalleetii jedhee abbatti daa'ima kararraa qabee fi gaafsa namaan maal akka jedhu hin beeknu gaafa kutaa 6 fi 7 ga'u barnootan baradhu jedhee gaafa inni didee manatti deebi'e abbaan maal akka deebi'e akkamii akka deebisu walumaa galatti dhaloonni doomaan kun ijoollee daa'imman lafaa dhuftu doomsurraa mootummaan bakka jarri argamtutti qilinxoo galchee hudduu keessa nurraa akka tumu bakka jirtanii iyyuu qabdan viidiyoo kana share godha bakka dhimmi barbaadamu haa gayu namoonni akkana dhaloota yarsan kunniin seeratti akka nu dhiyaatan irratti hojjedha diraamaadhaa qoosaan akkana diraamaan akkana hin jiru yoo qoosuu barbaade shamara akka ofii wajjin qoosuu danda'a diraamaa dalaguu danda'a dhiira wajjin wal dhungataa hudduu walitti rigaa jechuun aadaa kennaa miti aadmaleedha safuudha waan fedhan mana keessatti dhokatanii walaa godhan miidiyaa irratti bidanii akka dhufanii ijoollee nurraan doomsine mootummaan tarkaanfii barbaachisaa ta'u akka irra fudhatu viidiyoo kana share godha nama hunda bira haa ga'u yaada keessan Itoophiyaa keessatti dhiirri luuxiin baay'atee jira biyyoota Yaman Suudii Jibuutii Somaalee fi biyyoota Arabaa hedduu keessatti luuxiin dhoysaadhaan babal'atee ummanni walakkaa ol luuxii ta'aa akka jiru beektan kanatu Itoophiyaa keessatti illee dhufaa jira gaafa namoota akkanaa kana arginanu viidiyoo irratti hojjannu luuxiiwwan akka jara dhiira gudeeduu barate maa viidiyoo akkanaa nurra hojjetteetti hiriira ba'uudhaaf komantiidhaan dhuftee naarrabsiti ijoolleen keenya sadarkaa san bira taranii gaalaan wal dhungataa jiran moonaa keessa re'ee waliin hoolaa waliin bulaa jiran arabni biraa deemnaan moonatti yaatee moonaa keessa bulti wayitachii baate as baatee nama arrabsaa bulti jechaan kanarratti gaafa nu hojjannu deeggartoonni jara warroonni dalagaa akkasii deeggaran warri hojii akkasii hojjetan komantii fi waan garagaraatiin nutti duulan kuwwan ammoo jala deemanii adraa jalaadhaan viidiyoo safuuti viidiyoo safuu jechuun erga abbaan uf waraabee gadi dhiise ati baatee waan sanirra ragaa ba'uun safuu san cabsuu ta'a malee
wanni ati dalayte kun sirrii miti jechuun nama san akka safuu cabsaa jiru itti muudha malee irratti dubbachuun safuun ta'u. Safuu jechuun ati uf qullaa kee waraabdeef gadhiisuudha malee gaafa ati uf waraabdeef itti gadi dhiifte ani viidiyoo san irratti react godhe maaf waan akkanaa dalee yoo siin jedhe anaami ka safuu cabse situ safuu cabse malee si galee. Mucaa gaala dhungatu irratti hojjannaan hedduun keessanii loltan. Ijoollee lamaan walirra gangalattee wal dhungataa jaakoo waliin jettu san irratti ani hojjannaan hin loltan. Warri lola warra akkami? Warra akka jaraati deeggaraa jaraati. Luuxitu luuxirraa lola, hattutu irraa lola, baalagetu baalagerraa lola, kijibatu kijibarraa lola jechaadha. Si galee? Warri isarraa lolu kun dhiirarra gangalatee dhiirarra dhungulatee jaakoo jaalalleekoo si malee jiruun naan taatu jedhurraa lolu kun backgroundin isaa akkasi. Isatu waan akkasii qaba. Akka feetellee ta'i. Anka jechaa jiru miidiyaa irra baaftee dhaloota nu harkaan jaamsin ijoollee daa'imman nu harkaa karaan balleessinidha. Malee mirga keetti akka feeti ta'u. Inni biraa immoo Itoophiyaa keessatti laayisansiin dhiiraaf dhiirri walaa fuudhu jedhu hayyama hin qabu. Wal fuunaan mazzagaajaa dhayxanii isin lamaan dhiirri lamaan mootummaa beeksiftanii ummanni naannoo sanii isin beekee isin warra dhiira lamaan wal gudeedoodho isin beekee ijoollee ofii daa'imman isin jara kararraa qabatachaadha. Ka kanarraa hafe ati dhiiratti si beekanii haati ilmoo daa'ima dhiiraa si bira dhiiftee bishaan dhaqatti wayita isin deebitu ati ilmoo isii gudeeddeertachaadha. Kun akka hin taane isinirraa hojjanna miidiyaa irratti. Warroonni wanni akkana akka hin taane feetan daa'imni tee dhiiraan gudeedamtee ganda keessatti akka nafne barbaaddu viidiyoo kana sheer goota. Warri lakki akka feete haa taatu anilleen gudeeda ka gudeedulleen deeggarattu afaan kee qabii deemi. Nuti wanni barbaannu mootummaan namoota akkanaa kanniin irratti hojjate yookaan laayisansii kenneefi ummanni naannoo sanii beekee dhiirri dhiira waliin akka jiraatu godhu yookaan ammoo namoota akkasii sanniin to'annaa jala akka oolchu. Maaliif daa'imman balleessaa jira waan ta'eef. Waan fedhanillee haa dalaganii miidiyaa irratti akka nutti hin finne barbaanna. Dhiirri erga yoomii dhiirarra ciisee jaalallee koo fiqranyaa koo siif malee jiraachuu hin danda'u yoo ati qilleensa koote ati ma sheemiidha kun. Yidabbiraal. Bara shamarruu lafatti hafte kanatti dhiirri lamaan wal shoggoruun dhiirri lamaan wal jala deemuun fokkisaadha. Mana keessa waan feetan wal godha. Alatti nutti gadi hin baasina. Sinigale akkana dhiirri lamaan walirra ciiftee hormaappii wal godha. Dhiirri lamaan wal qaqqabataa wal dhungataa mataa walii rifeensa walii sarbaa waliirra cicciiftee wanno godha. Waraabanii miidiyaa irratti gadi dhiisuun warri kun ammoo jala deemee luutiin akka isaa dhugaa jettee sinirraa bareeda. Maashaallah itti barsanu. Ummatuma keenya kana dadhabne sanu. Maashaallah itti baraboo dhiira lamaan walirra gangalatee mataa walii qaqqabsee sirba Fayyisaa Furrii walii sirba si malee jiraachuu hin danda'u. Arati garmaallachuu. Matu siin ta'u? Maaltu? Achittidha birrii amma barbaadde jeejaan siin ergaa faazarii kottu akka heeramtu barbaade. Gizeen argitu ani weerran deemamu. Erran deemamu beeyamba. Gizeen argitu ati dhagaa'ee kun nagar. Gizeen argitu addunyaa beela fattafe siin jedhanii kun dhabe. Yiidhaa mucaan ishiin wallahi. Faazariin dhaggeeffatu. Fatiyee dhugaa garaana nyaatte dhugaa akkamitti namni hundi maqallajaa si godhate garuu. Mucattiin amma Fatiyaadhaan abbaa kiyyatti heerumii jettuun tuni isiin mataan isii umriin isii waggaa 45 amma. As baachuu taal yoo mucattiin waggaa 45 taate abbaan meeqa ta'a waan jedhu achirraa tilmaama. Innaa Fatiyaan nama jaarsa dhabee rakkatee jaarsa na barbaadatte Fatiyaan birreellenyim ganzaba walitti naa guuraatte malee jaarsa na barbaada yoom jette. Min onaachuun ogin maaliif itti duultan? Lana garuu ko Fatiyaan urga gaafa ati faatee Kaayiroo keessa ariiteefti libbaa hulluu xaffa bakka namaanuu waa jechuu dadhabdeerti. Atti firii Fatiyaatti sodaatiin bakka namni hundi akka haadha faateetii miti haati faatee si ariite jechuun namni biraallee si ari'a. Ande? Ba'uunatti sodaatiin naqi ofirraa muka itti cabsi. Dammoo Mubaarik Musammaa bira teettee akkana si arrabsiti. Mubaarik Musammaa bakka xalaatish muna maala tokko bakka. Bana garaachillaa anis dhaabadhe hafe atis dhaabatte hafte. Namni hundi bakka asitti qoosu jira. Min hallabata naafatti xiqlilli jennee wal qabannee walii heerumnee wal fuunee jireenya nagayaa jiraanne. Anchiin qoonjoonesh. Aneem qoonjoo baaloonum wandi lij nañ. Qofxanni alkusaw nañ. Shabalaa nañ. Osoo dhaabata keen argite dhugaa rabbi kinnif yetta.
ደሞ ደለጋ ቢራ አካጃይባት ደንዳ honestly speaking አከም ጀተመ ፈትዬ ነቢራንጋ ቪዲዮ ተረ ዱገማቱ በቃ አንሊ አስራ ግርግር የቻወሉራ አትለሞ ከዳ ወይ ተመራ በቃ ብሪና ጉራ ኦሮሞ ነገር ጋራ ጀቹራ ገንዘብ አለን እንጀረና ብሪን መላ አለ በቃ ብየት ገለ ፈታ ጀነ ፍራ ጀራና አንሊ ቆር ብየና ማና ደደብሲሴራ በቃ እንዴት ነው አይመችሽም እስማል ጀተመ ወሪ ኮመንት አናፊፋቲ ወልራ ደምና ቆንጂ ነች እኮ ብርቱካን በእናታችሁ ሜላላ ሜዋን ሲንፈካት አንቺን ይዞ ምጥጥ ነበር በቃ ዱጋ አማ አሳማ ከነ ከሰቱ ሚረ ከሰ ገሌራ በቃ ደሞ ነሞን ልኪ ነቀብሲሰኒ አከምቲ ነምኒ እንዲ ቀሺሚ መርቲ ዱፍተ ፈቲያ ዳዋጀቲ በቃ ኩን ዱፈይሲ ተረበ ኩን ቢየን ገልቱ ይዳን ድርቀማ ቢየሲ ገልችን ኩን ብሪ ከነኛ አቴ ቢየገሉ ዲደዳን ባገሲኛቴ በቃ እንደውም ነምኒ ሲኛቹ ቀቡ ሲደ ሙቹ እንደውም በቅርቡ ጌሚ ጉዳ ተባቺሱ ቀብናማ ፈቲያተን ጌሚ ጉዳ አይሳ ዲብሊክሊክ ከጀደ ተባቺፍነ ሰምቦደኔና እሷ ሰርጋርገን ድል ባለ ሰርግ ዱባይ ረቲ ቡርጅ ከሊፋ ጀለቲ ወልፉኔ ምናምን ነገራ ፈቲዬ እንዴት ነው የምትዩ ማልጀተ ዱጋ መና ዱብሲዩ ከሳ ናዱብሲቲ ሜ አዱበኑ እሲ ወሪ ኮሜንታተሮታ አከም ጀተን ያቹን አመሲን ፉርዶዳ በርግጥ አነሞ ቀላዳ ችግር የለውም ዮሲ ወሊን ነቀብደልስ ሾሎኬቱ ባያንገራሲ ዮሲ ሉካ ወሊን ነቀብድ ሹሉክ ገልገላ ባዝሊኒ ዲባዴ ወሊ ራፍና ዮቲሲ ወሊን ነቀብደ ሙጩጫዴቱ ማኩም ቁርጡም ያልካማለታ ምን ትላላችሁ አስቢበት ፈቲዬ ቪዲዮ ተነብራንጋቲ ሃቲያዱ በቃ ሲል ነምነ ስረት ተረቡር አንለ ያሱመረታ በቃ ነመት ቆሱር እንጋባና በቃ ጥቅልል ጀነ ዋና ጀን ነው እስከ ዛሬ ሰበሰብሽው ብር ካለ በቃ አዳማ ላይ አዲስ አበባ ላይ ቤት እንገዛለን አንጨምርምር ጎነጀቻ አማሞ ጌሚ ጉዳይ ሲተባችኝ ነው በቃ እንደዛ ነው አስቢበት እሺ የኔ ወደኔና